akkam jirtan nagaa keessanii jirtu qaqalleewwan ijoollee Oromoo hundi keessanuu nageenyiif jaalalli Waaqayyoo bakka jirtanitti alaa fi mara jirtanitti isiniif habaayatu jechuun jaaladha. Warreettan maatii koo hin taane maatii koo ta'uudhaaf like share gochuudhaaf akkuma taan dura na bira dhaabbattanii na jajjabeessaa turtan Allaarree na wajjiniin akkuma jirtanitti itti fuftaniin abdiin qaba. Abdiinis kan Rabbiiti, hundumtuu kan Rabbi biraa argamudha. Egaa ka seenaa koo isa dhugaadhaan kan wal fakkaatu arra anananisin affeeluu barbaade isuma dhugaa kan isarratti hundaa'ee kan namni baay'eenis beeku. Seenaan kiyya kun maatiin seetanii sirba wayiidha. Sirbi kun seenaa koodhaan isa dhugaadhaan kan wal fakkaatu, isa dhugaa isa subaa wayisumani wayii fakkeessan osoo hin taane gaafa namni sirba kana gadi buufadhee wayiin sirbi kun jalaa bade barbaadeetiin inni maqaa sirbi godhee buufadhee sirbi keessaan dallatu. Sirbiin kee bakka yoo guute sirba kana waan hin balleessineedha. Maanni seenaan ishii kun ishoo maal taate laatame qosti inni dhaggeeffannaa warri jettan ni seenaa kana dhaggeeffadhaatoo dhuguma sinitti dhagahame taanaan like share godhaatoo gara fuulduraaf illee gonni koo naa dhaabbadhaa isiniin jechuun barbaada. Seenaan koo kun kiyya kunis sirba wayiidha. Sirbi kun maal sirbaa waa'ee abbaa ofiidha. Gaafinani haadha koo isa dhugaa gaafachaa turedha. Dhugaa dubbachuuf yoo ta'e baay'ina kaffaa meegara sanitti asin dabarsaa waan hundaafiyyuu isa sallaaladha. Naa barreessaa koomentii naa barreessaa isiniin jechuun jaaladha. Gara isaa asin dabarsa. Ayo gude oh ya ilmako gachani oro abankiya esa jira ya ilmako abebehe amna rajira bilisuma abdula jira du'e jira tu simbeku irra ayo gude oh ya ilmako gachani oro abankiya esa jira ya ilmako abebehe amna rajira bilisuma abdula jira du'e jira tu simbeku irra Dia eten gafanne hangara oso gafatte gafadura silana fimta kono ara ya ilmako anis gafas ba'a hedduutu narra jira karata kon anis kuttisa jira gabrumanis narra jira isin dise demu dadhabe kiyya garaan ayo gude oh ya ilmako gachani oro abankiya esa jira ya ilmako abebehe amna rajira bilisuma abdula jira
du'ee jiraatu si beeku irraa. Ayyo gudee Yaa ilma koo gaachana irra abbaan kiyyaa eessa jira? yaa ilma koo abbee bahee amnarra jira bilisummaaf duula jira du'ee jiraatu si beeku irraa. Ayootiya abshir rabbiin nu milkeessa abbaa koo arguu dadhabulle galmaan hangaayaa kayyoo isaa. Yaa ilma koo abbee dhagaan yaadaan cikkadhee tani raara har'a baruu dhufaa jedhee nagaala abdii murree hangaarra atis badee akka nafneegaa achiin narraa. Ayootiya anis bahee deemuu biyya nin barbadadha abbaa kiyya yookaan du'e arguu malee sabrii didee garaan kiyya. Yalma kiyya erga badeeffuu sin eebbisa isa dhabduus kalmaan gadi kayyoo isaa. Ayootiya anis bahee deemuu biyya nin barbadadha abbaa kiyya yookaan du'e arguu malee sabrii didee garaan kiyya. Yalma kiyya erga badeeffuu sin eebbisa isa dhabduus kalmaan gadi kayyoo isaa. Arguu malee sabrii didee garaan kiyya. Isa dhabduus mirgaan galii sin eebbisa. Arguu malee sabrii didee garaan kiyya. Isa dhabduus